يا إله العالمين يا موتي الركيسة أمرادك يا بيتك كدا كونا دكيسة أمان جيرا دنبيكو بيتي دنيا كيسة يا الله سنجال داسيتو بيك وان كيسة يا إله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كمنا قاعدة طبلوتك يا والله مختارين كن يدو تكغرانا ياتي مسكينة ربي نزا لافسو جايو سرد داجرتي كنا موسو ادو سيرا جيتي يو سي مرتسي تكمن نجده وغا كدشان كدا سديت انغا ددمات مرتسو دنداني غرو اكا جديد غنما كان جده تورلت قولا في فجرا ربي والله سهالا في مسكينة بعد كوغرانا منياتا isinillee du'aa godhaa fi wallahi guyyaa tokko haadhaan qabu jedhu dhagaye hedduu garaana nyaata turellee nama gaariidha. Akkasii hordoftoota isaatiin illee nama hedduu jaalatamaa nama gaariidha. Miskiina wallahi rabbi isaa haa laaffisu inshaallah. Rabbi abbaa sanillee isaa haa laaffisu mucayyoonillee isaa haa laaffisu. Mucayyoon kun uffata ofirraa fuudhe jedhee viidiyoon itti qabee jennaan hin didde. Suutumaanii ni kaasuu jedhanii fi rabbi laaffisee inshaallah buruun dhaxxuun amantii fi nam tokko tokko sila akka kaleetti irraa manuu dhiquu ragaa jettee yennaan malee akka kaleetti irraa osoo edda namni nurraa waraabu jiraate waraabame ofirraa natti muufii ofirraa manna guuru akkasii waan bari amma afaas jira mana nama jira manni nu jiru illee mana sheekati aadaa biyya kanaatti dhalaa takka buttee jette yoo nama sheekaa nama nikasii biramu geeffatini lamuu والله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkasii obboloota kiyyaa du'aayin nama tokko qeebalamuu dandeetti. Du'aayii godhaa fi rabbi isaa laaffisu. Mucayyoo amma isa jaalatu diddee kadhatee dadhabe tanallee rabbiin ofumaa isaa jaalachiisu. Isiilleen garuu akka seera arsiititti intalli takka mana nyaaphaa geettee ba'uun in ulfaata akkanuma yookiin ijoollummaa itti jira yookiin ka jaalatte qabdii akka laayya garaan kutattu boottee dhumarra ishii jechuu isiin hafu. Kanaaf inshaallah rabbi isaa laaffisu. Wallahi ana gara kiyyaan baay'ee tokko garaana nyaatee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كمنا قاعدة طبلوتك يا والله مختارين يدو تكغرانا ياتي مسكينة ربي نزا لافسو جايو سرد داجرتي كنا موسو ادو مختارين يدو تكغرانا ياتي مسكينة ربي نزا لافسو جايو سرد داجرتي كنا موسو ادو سيرا جيتي يو سي مرتسي تكمن نجده وغا كدشان كدا سديت انغا ددمات مرتسو دنداني غرو اكا جديد غنما كان جدت تورلت قولا في فجرا ربي والله سهالا في مسكينة بعد كوغرانا منياتا isinillee du'aa godhaa fi wallahi guyyaa tokko haadhaan qabu jedhu dhagaye hedduu garaana nyaata turellee nama gaariidha. Akkasii hordoftoota isaatiin illee nama hedduu jaalatamaa nama gaariidha. Miskiina wallahi rabbi isaa haa laaffisu inshaallah. Rabbi abbaa sanillee isaa haa laaffisu mucayyoonillee isaa haa laaffisu. Mucayyoon kun uffata ofirraa fuudhe jedhee viidiyoon itti qabee jennaan hin didde. Suutumaanii ni kaasuu jedhanii fi rabbi laaffisee inshaallah buruun dhaxxuun amantii fi nam tokko tokko sila akka kaleetti irraa manuu dhiquu ragaa jettee yennaan malee akka kaleetti irraa osoo edda namni nurraa waraabu jiraate waraabame ofirraa natti muufii ofirraa manna guuru akkasii waan bari amma afaas jira mana nama jira manni nu jiru illee mana sheekati aadaa biyya kanaatti dhalaa takka buttee jette yoo nama sheekaa nama nikasii biramu geeffatini lamuu yoo warri illee namni ishee ni karamaniidhu akkasii hordoftoota qabu jedhu ayin keessan baay'ina barbaachisaa nu garaan adifatee jira akkatti qaaxiraa muree waan akka rabni mataa dhiqatee jira. Akkasii obboloota kiyyaa du'aayin nama tokko qeebalamuu dandeetti. Du'aayii godhaa fi rabbi isaa laaffisu. Mucayyoo amma isa jaalatu diddee kadhatee dadhabe tanallee rabbiin ofumaa isaa jaalachiisu.
isiilleen garuu akka seera arsiititti intalli takka mana nyaaphaa geettee ba'uun in ulfaata akkanumaan yookiin ijoollummaa itti jira yookiin ka jaalatte qabdii akka laayya garaan kutattu boottee dhumarra ishii jechuu isiin hafu. Kanaaf inshallah rabbi isaa laaffisu. Wallahi ana gara kiyyaan baay'ee tokko garaana nyaatee akkasii obboloota kiyya wallaahi jaalalli jadiidiif jaalalli muktaarillee akkasuma cimee itti hafufu jaalala isaanii jechuun jaalala addaa hiriyyaa addaati isaanii. Waaw hiriyyummaa isaanii baay'ee tokko wallaahi ana gara kiyyaan hedduu takka na dinqisiise wallaahi rabbi umrii wajjin isaanii dheeressuu jaalalli isaanii ilmoo isaanii tittaataru baay'ee tokko nama tolaa dhugaa rabbi. Gandummaa hin qabanii maan hin qabanii bakka isaan hiriyyaa yeroo dheeraati jechuudha. Hiriyyaa biyya namaati. Yeroo ammaa biyya namaa ta'ee biyya keessa ta'ee namni osoo waliin beekin qaamaan osoo waliin arge akkanumatti wal jibbu meeqa kamtu jira. Isaan ammoo yoo wajji nyaatanii wajji dhuganii bu'aa cee hedduu wajjiin bu'anii jedhanii wallaahi osoo nama garii taatee wanjala akkanaa kana yaani balleessaa akkanaa kana ittiin dhiyaadhu. Ani sookaa wanjalawiitiin naqabanii kan jedhu silaattiin dhiyaatu hanga mana isaanii dirasii dhaqee isa wajjin obboleewwan isaa wajji viidiyoo waraabaa isa jajjabeessaa bilbilaan abshir jedhaanii gammachuu inni gammaduu wallaahi onni irraa gammadeef jechuudha. Akkasuma muktaarillee yeroo inni fuudhu san akkasuma ta'eefi waaw wallaahi rabbi jarraa isaan hambisu baay'ee tokko natti tole ani jaalalli isaanii. Dhiirri agana wal jaalatu wallaahi adda isiniin jedha jaalalli isaanii ammallee rabbiin jaalala fiixa ba'u rabbi isaanii haa taasisu. Baay'ee namatti tolanii rabbii warra sanillee isaa laaffisu hiriyyooma isaaniillee wallaahi rabbiin fiixa isaanii haa baasu. Ana ammoo jaddi muktaar hedduu garaana nyaatee abbaa sanis rabbi haa laaffisuu fi intalli tanuma nyaaphaati yeroo ammaa inni kabajaan akkana fudhatee dhooggatanii yookaan waan kabajaan qabne wajjin deemuu dandeetti. Arsii waliin dhiiftu abbaallee haguma san intala ofii akka abbaduuf guddisuuf akkana ta'a malee hanga fedhe osoo ta'een dhooggatu inuma hidhaafi wallaahi du'aa godhaaf isin marti keessanuu mucaa miskiina sanii hedduu garaa nama nyaataa. Mucayyoo ammoo viidiyoo waraabuuf deema viidiyoo ammoo diddi hin bootti jedhee hangamma laayii tokko garaa nama nyaata. Akkasii wallaahi amma eessarraa dhattee gata akka fudhatee harkaan gayatee shamarri kaa akkasuma ta'anii akkasuma taanaa hanga barattee maal jettee daa'imummaas waan qabduuf isiniin jedha obboloota kiyyaa. يا إله العالمين يا موتي الركيسة أمرادك يا بيتا كدا كونا دكيسة أمان جيرادون بيكو بيتي دنيا كيسة يا الله سنجال لداسيتو بيكا وان كيسة يا إله العالمين يا موتي الركيسة أمرادك يا بيتا كدا كونا دكيسة أمان جيرادون بيكو بيتي دنيا كيسة يا الله سنجال لداسيتو بيكا وان كيسة يا